Jenneetu qoricha fudhatte jennaaniin tasgabboofta. Akkam lapheen kee amma? Inna quuna Si gubaara, eh? jabaa Kai bakka kan kee irraa deemame. Irraa Kai kan deemna. Ani hin deemu, hin deemu, hin deemu, sabbo hin deemu. Maleessaa deemneetu deebita. Hin Sirraa deemu. gubaara mi'a. Hin deemu laphee koo. Bishaan koo Garaan kana koo guggubateera. fidime bishaan asitti siin hagani. Wanna goona. Hin deemu, hin deemu, ani yoom harkatti qabde yoom Mee kan laphee bishaan xiqqoo. Dhiisi. Adda keessa si tuqatu bishaan xiqqoo. Maal naa godha addii? Addii maal naa godha? Si Maal tuttuqeeni. mataan na dhukkuba seete moo bakka bakka amma Sirraa gubaara qofa wayii si gochaa harka hin deemna. Kai hin deemne deemna fi ijoo. Barbaadu bakka irraa deemu. Ati irraa deemtee Kootiin kee hin deemna deemne ani deemna. hin deemu. Mana qorichaa nan baara akkasitti. Laphee si fuudheera maal taateet? Kai laphee si fuudheera. Kai deemneetu deebita amma samma deebina. Attee ilaalamtee qoricha fudhatta bakka. Yookaan gulukoosii sirra kaa'u binti. Ani hin barbaadu. Fooliin isaa si seeneera bar. Hin dhugne ani si Dugdee- harkaa qabdee fuuteemti. Kaan fuudhe dugdee. Harkaa qabdee. Fooliin bara afaan keessa bichaadha. Manni kun keessi machaadha. Bakka harkaa fuute ka foolii isaa malee hin dhugne. Mana kana keessa Sabboo tajaajila. harkaa fuute akka buusame. Iyyoo mana qorichaa deemnee deebina. Foolii isaa malee maal ta'a? Amma waa si barbaadaa Fooliin dandeenye. masaa mataa na dhukkubsee. Shaarbii eessaa? Na dhiisii wuy. Shaarbii waa eessaa arga gaggabaabsee. Dullaaba kee keessa ilaala qoma shaarbii. Ani deemaan jiru bakka ati gali gali bakka galaan akka maal ta'een ta'a bakka kana caalu barbaadu. Noo kun hin ta'uu laata? Lama uffadhu mee. Ani deemaan jiru. Kai deemnee deebinaa. Hin deemu. Kalma uffattaa kai. Maal ta'an na Maal taatee kai. Mana qorichaa irra malee akkatti si dhiisaa. Kai. Kai mana qorichaa irratti deebitaa. Hayyuu kai. Narkaan fuuneet birciqoo toon hin dhugin narkaa deeftee fuune. Sirkaan fuune dhudheetta dhudheetta gixxin gootee dhudheetta. Ani ergiit itti buufattee gattee seen dhufe bar. Ergiit itti buufattee gattee seen dhufe. Kai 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 adheetu yaalamtee ma deebita laalamtee. Ofumaaf malee maal godhanne. Ofumaatii miti ofumaatii miti. Kai kai shoo. Kai sin qaba sin qaba sin qaba sin qaba kai. Hin barbaadu ani hin deemu hin deemu. Question kaa. Maaloo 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 yaa rabbii kiyya irra maal na agarsiifte laata galgalaa. Ati maanni bakka yoo deemte ati maanni ati gali gali bakka ati. Maanni wayyichuu galgalaadha moo? Kootiin kan biraan jiru laata? Ani iddoo isaan beeku. Ijoollee manaa gad ariitee ati mana keessatti kun akkasitti kabajjeefta dhugaa rabbii maal isin jedhaman? Maal nama akkanaa? Nan ta'e bakka. Nama taara buufadhu jedhudha caammaa kee. Siin qabaanii. Ani hin naquudha. Siin qabaa hin naqa maaliif hin naqxu? Naquun maanni? Lafa mataa kee gogaa. Maaloo baay'ee baay'ee dhudde bar. Silaa akkas hin godhu. Mee ol jedhi. Ol jedhi ol jedhi. Ani hin dhugne narkaan fuune akka jirutti akka buusadhe. Dhuddeetta manuma qorichaa nagummaadhumaafu nagaadhumaafu mana qorichaatti ilaalamte deebitaa kai. Kai kai kottu kottu. Kai kai ol. Ol kai. Kottu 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 asiin darbu. Mana qorichaatti geessaan jira. Kadhaa meeqaan fuudhee ka'utti jira. Kun akkuma isin argitanii baay'ee laphee ishee tuqee jira. Dhugaa akka tokko taa'aa jirti. Isaaniif dirqama mana qorichaatti geessuun qaba. Baay'ee baay'ee rakkoodha dhugaa rabbii. Du'aa'ee godhaa fi du'aa'ee godhaa fi dhugaa rabbii. Ani baay'ee keessi koon arifate sanuyyuu immoo isheen immoo ishin jettu nama diddii dhugaa rabbii bakka humna na caalte. Eeggadhu meen guftaa. Kunoo darajaadhaatti gabbuutu jira. Kaameraan waraabu maaliif ijoolleetu jijjira waan ta'eef hin danda'a. Kunoo xeenaa xaabiyaatti hin geessaa jira. Xeenaa xaabiyaan gama kana jira naan jette haadha eebbootu natti himee guyyaa tokko jechuudha. Haadha eebboo gaafadheen naan gama kana jira naan jette gaafadheen gaafadha malee isheen tole jechaa hin jirtu. Deemuu baay'ee na rakkifteerti. Inshaallah du'aa godhaa fi Rabbiin isee hafeessu, Rabbiin isee wajjin haa jiraatu. Baay'ee rakkoodha. Kunoo baay'ee gubuutti jira dhugaa Rabbii. Hin gubaa, maaliif fooliumti isaa gadeedha, yeroo qodaa miiccan iyyuu hin beektu mitiire. Saniif baay'ee rakkoodha. Baay'ee ulfaata, argi guyyaatti wajjin cannaqamuutti jira, fooyya'uu diddee. Achum Na deebisii. Maalan si deebisa? Qaldiin akkasii hin jiru. Hin deemu. Garaa muyyuu bishaan fuudhee dhufuu irraanfadhe, waan nama dhibu dhugaa Rabbii. Ni irraanfadhe bar. Waan amma turanne achi keenya kunooti bar, kunoo gama kana yoodha waan ta'eef Na deebisii. Na barbaadu. Deebi'uun hin jiru. Rakkoon hin jiru. Baay'ee miicamaa jirti dhugaa Rabbii, hedduu hedduu tokko baqa. Lapheen koyyuu na fuudhame anayyuu. Dhugaa Rabbii lapheen na fuudhame. Maan taksicha teessaa? An du'e yaa an du'e ka. Ol si guuree? Akkaman godha gaan an du'e. Obbaa kootii ol guuraa jira. Akkamiin ta'a gaa kunoo? Maal yaa Rabbi kiyya, lapheen sii qabaa qommee. Na deebisi bakka manatti. Mee kottu achirra taa'e xiqqoo. Kai. Kami? Yookaan baajaajii dawwanii. Achi ol guure laa kunoo, maalan jedhe an dhuddeette naan hin dhunne naan jettee nama kana naan dhiisite, dhugaa Rabbii an akkaman ta'a. Hin dhunne naan jette. Yookaan baajaajii dawwali, silkii hin qabdu. Silkiin qabu kaan silkii baajaajii maattan beeka, kottu na ajjeesi. An maalittan beeka silkii baajaajii? Bakka danda'een deemuu hin danda'u. Kaimi. Kai bakka. Hin deemuu danda'e. Maaloo gurbaa isaa waammadhu shinaadha. Namni ishee naa qabaaree. Kaimi. Kottu asirra taa'i laa kunoo asirra taa'i. Itti mana qorichaatiin ga'ee, namni na gargaaree geesse, nama na gargaaree fidee dhufee, karaatiin harkatti gaggabdee kufte jechuudha. Viidiyoollee isinii waraabadee mana qorichaa keessa akkan itti isinii waraabuun dhabe jechuudha. Maaliif jennaani mucaa tokkon karadhee hin beeka, gaafuma ishee argute jechuudha. Qaxxaree dhaabbate jechuudha gurbaanii kunoo gajjallaa kanatti jechuudha. Gaafa afuranna ciraa kunoo qoricha kana kennanii fi hin qabbaneessa jedhanii, afura isaa tuqe jedhanii, baay'ee tokko rifadhee ture. Alhamdulillah, amma fooyyee qabdi, galata Rabbii, kunoo ciisutti jirti. Asuma irrantinii si fidee si raffisa malee akka itti raftu fayyu. Amma akkamme? Afuruma isaa tuqe malee homaan jedhu. Dhuddee gadi hin dabarsine jechuudha. Foolii isaa seemaa akkasitti ofitti qabee qabadhe miti, bishaan irraan kennee fi afura isaa tuqe jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko nama gaddisiisa, baay'ee baay'ee jechuudha. Ani fayyoon waan akkasii yaaddi jedhee yaadee hin beeku. Amma sana kanas hin jedhu, Rabbiin isee haa fooyyessu malee waan hin jedhu tokko illee hin qabu jechuudha. Baay'ee ulfaataadha dhugaa dubbachuuf, baay'ee baay'ee jechuudha. Nanna seeraa akka abiddaatti gubatu ilaaltanii, dhugaa Rabbiitu bira jiraattanii argitanii, baay'ee jechuun nanna seeraa balbala bakka akka abiddaatti irraa guba. Akkasii Rabbiin keerii haa godhu. Abbaa kakuuttis dawwaleera, akkuma argitan abbaan kakuu of ajjeeftu jedhee, qaama of gootu maaltu na rakkise jedhee achumarraa hin aare jechuudha. Baay'ee tokkoon aare dhugaa Rabbii, hedduu aare. Maayeetti dawwalee, maayeen borganaman dhufa jedhan. Isaaniyyuu baay'ee tokko rifatanii, borganaman dhufeetanii ammasitti biraan deeminii naan jedhani, ammasitti baqqaasuman ta'a, mucaa kollee waameen fida jechuudha. Haqee mucaa koo fudhadhee deebi'a. Meetii naa dhuftu meetiitti kennee jechuudha. Meetiin kunoo as jirti, ijoollee taphachiisaa jirti, beeka bakka itti baaftee dhufte jechuudha. Dhaqee waammadhee mucaa koo fudhee dhufee addana bulaa jechuudha. Malee dhiiseen deema, nama itti dhiisee deemu hin qabu. Abbaan kakuus waan dhufu miti. Baay'ee ulfaataadha dhugaa. Amma ammaa hin dhufanitti nama itti kennee deemu hin qabu jechuudha. Hundaafuu Rabbi nagaa godhu malee waan hin jedhu tokko hin qabu dhugaa.